Yaadadhu daawwiidhaan hin uumu lafti walloo kibbaa qeerrichaan wal baree galee kophaa sirbaa yaadaan garaa walloo farda koo yaabbadhee imala jaalalaan onnee koo battadhee Finfinneerraa ka'ee gahee kibbaa walloo daasittaan si eegaa natti kottu maaloo. Naaf jiraadhu, jechoota koo hundumaa naaf dhageessee gorsa koo hundumaa naaf fudhachuu keetiif guddaa naaf galatoomii. Baay'ee immoo sin jaalladha. Ammallee waan ofii kee hin beekne hundumaa na bira kootuutiin na gaafadhu. Yeroo harmee fa'aa hojii gargaartee kaatu qo'annaa kee qo'adhu. Bakka yeroo hundumaa yeroo qabdu, yeroo gisee qabdu hundumaa qo'annaa kee irratti dabarsuu qabda jechuudha. Kanaafiyyuu akkasitti barattuu cimtuu taate tokkoffaa bahuu ni dandeessa jechuudha. Kanaafuu jabaadhu, baay'ee namatti tola, baay'ee na gammachiistee jirta. Akkanumatti immoo hamma dhumaatti akka na gammachiistee wajjin hin gammanne hamma dhumaatti akkuma ijoollee namaa ciccimtuu taanee barumsa keenyatti sirriitti cimnee barachuu qabna, of dirqamsiisnee jechuudha. Bakka yaadni gahuu qabna. Kaayyoo maatii keenyatti illee galmaan gahuufii qabna. Maatiin keenya nuti barumsa xumurree iddoo namaa gahuudha kan isaan nuuf yaadan yeroo hundumaa. Kanaafuu nama dhaggeeffachuu dhiisnee, jecha namaatiif bakka kennuu dhiisnee, barumsa keenya qofa yoo hordofne bakka namni kamuu gahee gahuu dandeenya jechuudha. Kanaaf maaltu beeka, carraan keenya Ameerikaa illee nu geessuu danda'a bara. Ani fati wal fudhannee Ameerikaa deemuu dandeenya. Hin beekamu waan carraa ofii. Kanaafiyyuu ati jabaachuu qabdaa. Jabaattee barumsa kee irratti cimtee hojjechuu qabdaa. Barumsa keetiif iddoo guddaa kennuufii qabda. Kan akka barumsaa immoo hin jiru. Dukkana keessa kan ifatti nama baasu barumsa qofa waan ta'eef, kanaaf barumsa keetti ati cimtuu taatee argamuu qabda malee yeroo kamuu laaftee argamuu hin qabdu jechuudha. Barumsa kee yeroo hundumaa qo'adhu. Yeroo yerootti qabdu hundumaatti qo'adhu. Yeroo dareedhaa boqonnaa baatanillee, boqonnaadhaaf yeroo baatu sana ijoollee wajjin asii fachi utaaltee dabarsu waan tokko si fayyadu. Barumsa kee teessee kitaaba fuula tokko yoo dubbiste si fayyada waan baay'eedhaaf sammuu keetti yoo qabate jechuudha. Kanaafuu yeroo hundumaa qo'annaa irratti dabarsi. Wanti hin baramne hin jiru. Wanni hundumtuu hin barama qo'atanii na wanni hundumtuu namaaf galaa deema. Waan si rakkisu immoo bakka sitti cimetti anaan gaafachuu dandeessa. Waan hin danda'u siifan deebisa. Waan hin dandeenye immoo barattoota warra kutaanuu ol baratanis gaafachuu dandeenya. Akkasuma barsiisota keenya gaafachuu dandeenya. Kun baay'ee nama dhiphisu. Asumaan immoo waan tokkotu sitti himin kanan hin darbuu hin barbaanne, ati nama cimtuu akka taatee fi nama hubattuu akka taate sitti himuu hin barbaada. Dhugaa dubbachuudhaaf namni tokko tokko gorsa namaatillee akka salphaatti deebi'ee namaaf fudhatu. Ati garuu baay'ee nan rakkisne, amma kanaatti salphaatti waan hundumaa naa dhageessee naa deebiste. Hundumaa narraa fudhachuu keetti hedduu tokkoon gammade beekta, baay'ee tokko bakka nama tokko gorsanii deebisuu jechuun immoo hammam akka inni nama gammachiisu anatu beeka. Kanaaf baay'ee tokko sitti gammadeen jira, naaf galee. Nama si gorsu hunda jalaa dhaggeeffachuu qabda. Nama yaada bareedaa siif qabu hunda jalaa dhaggeeffachuu qabda. Koo guddaa naaf galatoomi, waan asin jedhu qabu kan biraa naaf galatoomi, gorsituu koo, beektuu koo, barsiistuu koo, naaf jiraadhu. Dhugaa dubbachuudhaaf jecha siif hin qabu. Namni ati cimtuudha naan. Miitoonni tiyyaa kophee koo yaammadhee daawwiif lafa walloo farda koo yaabbadhee daawwiidhaan hin uumu lafti walloo kibbaa qeerrichaan wal baree galee kophaa sirbaa yaadaan garaa walloo.